Bisa kan Amir? Hah? Lah bisa kan? Moita. Itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota madda nageenyaa akkam jirtu. Lolli tibba kana uummata keenya irratti baname lola humnaa olii fi lola birmannaa cimaa barbaadudha. Maarree uummanni keenya walloo baatee dhiigaa jiru callifnee ilaaluun fafa nutti haa ta'u. Lola kanaan wal qabsiisee wantoota jiran akka armaan gadiitti isiniif dhiyeessina. Gurra nuuf ergisaan affeerraa keenya. Bisa kan Amir? Hah? Lah bisa kan? Moita. Itu. Beli. Saya lah. Tenar warna kedarana dalah semua dalah. Lu tuh saya kayak gitu masih sama Shi Muhammadu untuk dam tanah berapa? Muhammadu tidak. Ila. Balik ila. Ila kari. Hati kami kita tidak. Lola hidhattoonni Affaar Oromoo Walloo irratti bananii jiran duuba harka eenyutu jira? Uummanni Oromoo Walloo baroota hedduuf geengoo rakkinaan marfamee uummata eenyummaaf duudhaa isaa kabajatee kaaba Oromiyaa Walloo keessa lee'aa jiraachaa turee fi jirudha. Uummanni Oromoo Walloo uummata kamiin olittiyyu uummata kabajaa fi jaalala ilmaan namaa kamiifuu walqixatti qabudha. Haa ta'u malee Oromoonni Walloo akka nama hammatuu fi ofitti qabee jiraatu osoo hin taane ofiisaaf immoo roorroo fi gidiraa hamtuu keessa uummata jiraatudha. Uummanni ollaa kamuu gara Oromoo Walloo yeroo dhufu nagaa fi tasgabbiin Oromoo Walloo keessa jiraata. Safuuf safeeffannaa kamuu kan beeku Oromoo Walloo garuu guyyaa guyyaatti ajjeefamaa jira. Yeroo irraa yerootti dhiibbaan uummata keenya Oromoo Walloo irra gahaa jiru dhalootaan sabicha barnootaan adda citee saba sadaffaa ta'ee jiraataa jira. Keessattuu waajjiraalee godinichaa keessatti afaan Oromoo dagatamee sabni afaan biraa dubbatu guutee jira. Maqaaf godina addaa saba Oromoo Walloo jedhama malee waajjirri kamuu dubbattoota afaan Amaaraan liqinfameera. Kunis itti yaadanii eenyummaa uummatichaa balleessuuf shira hidda firooma amantiin babal'ataa jirudha. Asirratti yeroon shira hidda firooma amantii jedhu amantii namaa kamiyyuu jibbuu koo miti. Godina Oromoo Walloo keessatti sheekoolee fi imaamni jiran kamuu uummata Oromoo Walloo keessatti akka uummatichi ijoollee isaa hin barsiifanneef barumsa Amaaraa hin baratinaa jechuun bakka qiraatii fi ollaa mana amantaatti sammuu ilmaan Oromoo Walloo keessa jibbiinsa barumsaa keessatti uumu. Ofii immoo ilmaan isaanii guyyaa mana barnootaatti barsiisaa galgalaaf guyyaa sanbata immoo barsiisaa manatti qacaranii barsiifachaa jiru. Har'a godina Oromoo Walloo keessatti hojjetaan afaan Oromoo barreessuuf dubbisuu danda'u parsantii 40 hin caalu. Inniyyuu barsiisotaaf ogeessota baadiyyaa keessa jiran qofaadha. Har'a uummanni Oromoo Walloo shira kanaan rukutamee lammii sadaffaa ta'ee jiraachaa jira. Bisa kan Amir? Hah? Lah bisa kan? Moita. Itu. Beli. Saya lah. Tenar warna kedarana dalah semua dalah. Lu tuh saya kayak gitu masih sama Shi Muhammadu untuk dam tanah berapa? Muhammadu tidak. Ila. Balik ila. Ila kari. Hati kami kita tidak. Hati kami Boleh. Arab cerita? Ara kan berarti sudah sama dia dulu. Ara kan berarti Ila. Iya, belum masak. Silo lesi. Itu juga ames deh. Arab bira lalu juga. Arab bira sih kalau dah. Hello, saya Allah. Ajjechaan guyyaan uummaticha irra gahus dhaga'amuu
kan dhabeef sababuma kanaaf kanneen dhootaan abbaa faati isaanii Oromoo Walloo irraa dhalatanii waajjira mootummaa keessa jiran immoo loojistikii fi siyaasa Amaaraa akkasumas aadaa fi duudhaa Amaaraa baratanii waan guddataniif sammuun isaanii dabaaqulaa yookaan buqqee duudaa tahee waan jiruuf saba isaanii Oromoo Walloof falmuurra Amaara fakkaatanii jiraachuu filataniiru. Barreeffama kana barreessee xumuruuf yeroof waraqaan waan nan geenyeef gara hima ijoo dubbii koottan deebi'a. Ummannii fi hidhattoonni Affaar maaliif erga gaafa guyyaa lolli kaaba Itoophiyaa uummata Amaaraa fi Tigraay gidduutti eegale Oromoo Walloo irraa lola dhaabanii dhuguma uummata Affaartu Oromoo Walloo lolaa jira? Gaaffiin kun gaaffii nama hundaati. Ummanni Affaarii fi ummanni Oromoo Walloo uummata amantii tokkoo fi duudhaa wal fakkaatu qabanidha. Yeroo baay'ee Amaarri Oromoo Walloo cabsuuf shira adda addaa dalaguu turuu fi itti jiraachuu namni kamuu beeka. Kunis Oromoo Walloo cabsuuf bara 2019 loltoonni Amaaraa kanneen leenjii gimboo sabaattii qaban mootummaa naannoo Amaaraa irraa ayyama fudhatanii Oromoo Walloo buqqisuuf lola qindaa'aa karaa aanaa Dawwee Harawaa fi aanaa Arxummaa Fursii lola eegalanii turan. Moita. Itu. Lola kana irratti uummanni Affaar Oromoo Wallootti lolamaa jira jechuun konkolaataa hedduun Oromoo Walloo tumsaa taasisaa turan. Walitti bu'iinsi darbee qotee bultoota Oromoo Walloo fi qotee bultoota Affaar gidduu yoo jiraate iyyuu qaamonni kun lamman jechuun Oromoo Walloo fi uummanni Affaar diina wal taasifatanii hin beekan. Humni naafxanyaa fi leellistoonni sirna naafxanyaa kanaaf tuulummaan Oromoo Walloo nama malee Walloo irraa lafa hin qabu jechuun dhaadatan Oromoo Walloo cabsuuf qofa waan hin dandeenyeef shiraan uummata Affaar qindeessanii Oromoo Walloo rukuchiisaa jiru. Kanaaf ragaa tokkoffaan erga lolli kaabaa eegalee Amaarris ta'ee Affaar Oromoo Walloo loluu miti ija dabsiteeyyuu hin laalle. Lammaffaa erga Amaarri lola kaabaa injifadheera jettee labsite Oromoo Walloo irratti lolli eegale. Kunis guyyaa jalqabaa dhalataa aanaa Jiillee Dhumuugaa kan ta'e Ahmad Garaadoo humni liyyuu haylii Amaaraa karaa gubbaatti rukutee ajjeese. Sadaffaa aanaa Harxummaa Fursii keessatti nama nagaa badii tokkollee hin qabnee fi siyaasa jechuun maal jechuu akka ta'e hin beekne konkolaataa torbaan itti duulanii mana isaanii keessatti maatii nagaa lama kan irsaa fi niitii ta'an ajjeesan. Afraffaa Oromoo Walloo maal fiddi jechuun loon Oromoo Walloo lakkoofsaan hedduu ta'e humnaan saamanii fudhatan. Shanaffaa osoo ijiif gurri Oromoo ilaaluu raayyaan Walloodha. Walloon immoo Amaara jechuun miidiyaatti ba'anii shallalan yookaan dhaadatan. Uummanni keenya Oromoo Walloo golga miidiyaa fi qaama isaaf quuqamu dhabuurraa kan ka'e kunoo hanga har'aa qe'ee fi mana isaatti ajjeefamaa jira. Uummanni Amaaraa kan riiskii barbaaduu fi fedhii sirna minilik deebisuuf ganamaaf galgala hojjechaa jiru Oromoo Walloo jilbiinfachiisee bulchuuf akkasumas akka isaan nuti Oromoodha ofiin hin jenneef gadadoo hamaatti kuffisuuf shira guddaa eegaluun isaa bara 2019 keessa. Kunis sababa mataa isaa qaba. Bara 2019 gara jalqabaa tokkummaa uummata Amaaraa fi uummata Affaar kan jedhuun konferensiin guddaan magaalaa Kombolchaatti gaggeeffamee ture. Waltajjiin kunis ilmaan Oromoo Walloo tokko kan beekan mufachiiseera. Kaayyoon waltajjii konferensii jalqaba bara 2019 sanaan babal'ifannaa lafaa ture. Haaluma kanaan maappiin kaartaa lafa Oromoo Walloo tokkoffaan Arxummaa Fursee magaalaa Caffaruubit naannoo gartokkee qabatee Affaar jala seeneera. Kanas Googil maappii Affaar jedhu yoo seentan lakkoofsa 1 2 3 4 jedhee tarreessee jira. Lammaffaa aanaa Jiillee Dhumuugaa gandoota hedduu fi walakkaan magaalaa Sanbatee kaartaa maappii Affaar jala galee jira. Kanas maappii 3 4 fi 5 jalaa argattu. Sadaffaa aanaa Baatee baadiyyaawwan hedduun maappii kaartaa lafa Affaar jala seenee jira. Kaayyoon konferensii jalqabaa bara 2019 Amaarri walitti dhufeenya obboloota Amaaraa Affaar jettee konferensii gaggeessites lafa Oromoo Walloo qircatanii eenyummaa Oromoo Walloo balleessuuf malee seenaa keessattis ta'e karaa kamiinuu uummanni Affaarii fi uummanni Amaaraa obbolummaa hin qaban. Dhimmi konferensii kanaas ilmaan Oromoo Walloo hedduu waan mufachiiseef ka'umsa lola sanaaf sababa guddaa ta'eera. Haa ta'u malee bulchitootaaf quuqamtoonni Oromoo Walloo tokko dhimmicha dhimma daangaa ta'uu ammayyuu hin hubatin jiru. Kanaafuu Oromoo Walloo fi uummanni Oromoo Walloo du'aaf ajjeechaa qe'ee isaa irratti deemaa jiru kana injifatee nagaan jiraachuuf reeferandamii bara 1997 raggaasifame kabajamuufii qaba. Kunis kan kabajamu tokkoffaa miidiyaaleen Oromoo dammaqanii dhimma Oromoo Walloo irratti hojjechuu sagantaa raabaadorii dhaabanii
miidiyaadhaan Oromoo Walloo utubuu gargaarsi karaa kamuu Oromoo Walloof yoo taasifame harka mootummaa naannichaa akka hin seenne irratti hojjechuu ilmaan Oromoo Walloo biyya keessaa fi hambaa keessa jiran miidiyaatti dhiyeessuun afgaaffii taasisuu obbolummaa uummata Affaariif Oromoo Walloo cimsuuf qaama lameen wal faana miidiyaalee akka ONN, Kuush Miidiyaa, BBS, Madda Nageenyaa, Keelloo Miidiyaa, Sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromoo fi aktivistoonni Oromoo dhimma Oromoo Walloo dhimma keessatti taasifatanii gadadoo jaarraa hedduu uummanni Oromoo Walloo qobaasaa baachaa jiru akka irraa qooddatanii fi uummatichi dammaqsitan kabajaan isin gaafannaa. Galatoomaa. Injifannoon uummata Oromoof.